godina Shawaa Bahaa aanaa Gimbichuu ganda Tulluu Farraa jirra. Bakka xiyyaarri daandii balalii Itoophiyaa itti kufe. Sanirraa dhufee mandara sanii olii goree bakka kana ga'ee waggaa kana gagoo asitti garagalee gadi bu'uu barbaadee raawwateetti bidiq ol jedhee daqiiqaa dunguunnatti asitti fanadda'e. Kanaafuu asitti fanadda'ee bilaan kun kasakkasame bakka aarri asitti waaqatti hojjetee deebii aarri isaatis hin dhabame waan fanaddame. Ana amma gisee waggaan dhufu sagalee dhageettan gadi ba'e malee asirratti hin argine. Sagalee yeroo bilaan garagara. Duraanitti hin garagara. Bataami harri kir jedhe waan dubbateef maaliif kun jennee waggaa laallu horii dammaqee nus rifannee gadi baane waggaa gadi baanu biliixaa fi aaraa agarre. Kana agarree maaliin jennee inni iyyine nan iyyee fi kiyya iyyee gadi ba'e garatti kaadhu wallaalee achi kaanee daa'ima kun gadhaa wannoon ciraatiin isaan kaate macarrashaa inni tokko yennaan ol garagallee as dhufnee laalla. Yaarichi gas keessa qubate aarri samii keessa ol ba'e. Samiin immoo inni aarri isaa sun kan ba'e aara warshaa addaa fakkaatu gurraacheeti kan samii keessa ol ba'e. Yoo as geenyu aara goolloo fakkaatee aara adiidha kan yaasaa jiru as keessatti kan agarru gisee battaluma kan dhufne. Egaa dhufneen booda lafee qattaalee namaatii fi yaa'u dhiiga lafatti dhangala'ee fi meeshaalee guggubatanii fi akkasumas meeshaa xiyyaarichaa kan gara garatti faffaca'e kan kiiloo meetira tokkoon kan caalu fagaate kan harceetu jira. Nyaanni achi gallixe. Sirrii akkatti gallixe mul'ate qaama gochii qofora mul'ata malee osoo nutti mul'anne isa naan biyyee malee sana agarre. Biyyee bichaa agarre kan qoforame kana biyyee uurataan bichaan hin qoforre inni sakku borotaa kanatti qofore hin agarre sirumaa isa mul'ata. Akkam ta'e? Gaduma akkumatti diigamee ta'u biyyeen akkuma gamanatti citee ta'u hin jiru. Dhiigni kun akkumatti badee keessa dhangala'ee jira. Dhiigaa fi biyyee addaan baasuu dadhabneet guyyaa kaleessatti illee irra lafee isaanii walitti qaqqabaatti hin turre. Yaa'u kanuma jiru carqiin isaaniitillee kan qilleensi fudhatee gara garallee kan daddabarseetu baay'een akka mul'ataa jiru. የተለያየ ቦታ ተበትኗል። የአውሮፕላኑ ስብርባሪ እና አንዳንድ ንብረቶችም ጨርቅ አለ፣ የሟቾች ጨርቅ አለ፣ ሌሎችም ነገሮች እዚህ ተበታትነው ያሉት እነሱ እየተሰባሰቡ ነው ያሉት። ይሄንን በእኛ ስር ነው ኢቨንዞ አየር መንገዱ እያሰባሰበ ቢኖርም ቢያስቀምጠውም በአክሲደንት ኢንቨስቲጌሽን ስር ነው መቀመጥ ያለበት። አንደር ካስተዲ እንለዋለን። Osoo kufini wanta arge qillee xiyyaarichi samii keessatti waan addaa uume sagalee jijjiiramaati kan uume. Sagalee jijjiiramaa fi gadi qabiinsa buufatichaa yoo gadi qabe. Gadi siqee bararre. Irratti gadi qabaa jira. Kallattii dhumaatiin akkatti gadi safartoon isaa gadi bu'e. Hangi isaa jechuudha. Bataamii gadi fagaatee jira. Baay'ee ol ka'iinsa illee hin qabu. የመጡ እንግዶች ከዩናይትድ ኪንግደም ከእንግሊዝ ሀገር ከአሜሪካ ነው። ከአሜሪካ ኤንቲኤስ ናሽናል ትራንስፖርቴሽን ሴፍቲ አሜሪካ ቦይንግ ካምፓኒ መጥቷል። እነሱ እንደ ረዳት አንድ አማካሪ ነው እኛን ይሰራሉ። በተለይ በአማካሪነት ደረጃ ከኛ ጋር ሊሰሩ ይችላሉ። ሆኖም ግን ይህ ቢሮ የኢትዮጵያን አክሲደንት ኢንቨስቲጌሽን ቢሮ ስራውን ራሱን ችሎ እየሰራ ያለ ቢሮ ስለሆነ ረዳት አያስፈልገው ማለት አይደለም፣ ወይም አማካሪ አያስፈልገው ማለት አይደለም። ከረር ጀሬት ኃይሊ ደኒ ኃይሊ ቀባ ድምጽን ይሳ ኃይሊ ባየ ቀባ ድምጽን ይለያ ማልን የኔው ጋጋሪ ባኔ ከላሉ መጣጋር ቀልፈተ አርፊ ቢልታ ከናፈ ታው ጋጋሪ ባኔ ላሉ በቃ ፍንጣሬን ይሳ ይፈነጠራ ሆሪ ምናምን ግቢን ከየመንክ የሆነ ዋንታየት ፍንጣሬ ፍኩን ጀሬ በቃ ግራት ካን ወላለ መጨረሻው ጎሰረን ካደ ወጋዝገው inni kufee lafa dhee akkumatti balaliyaa jira. Qeera dabarsee balaliisee boota duwwaa kanaan ga'ee jabaatee jechuudha. Qe'ee namaatti irratti gadi buusetti baay'ee gadi fidee ture. Akkasuma jabaateetuma bakka yaaricha fidee lafa duwwaa kanarra kaa'ee
Xiyyaarichis yaa'u battalumaan lafa kana hin seene. Yaa'u yeroo seene leeni irraa gadi seene kaa'annoodha. Funyaanumaan gadi lixe. Gadi linnaan isheenee inni qaaman maashiniin lafa seene kun mulqamee qaamni isaa onnoodha. Kan olii mulqameeti gara facee maashinichi lafa seene aarri akka hin taanetti agarsiifama. እኛ ኮሚቴ ስር የተቋቋመ የኮሚቴ አንዱ አካል አለ በአንድ ዶክተር የሚመራ እነዚህ ከኛ ጋም አውቶፕሲውን ከአየር ስራ ያካሂዳሉ። ዴድ ቦዲ ወይም ደግሞ ሂውማን ሬንስ እንለዋለን። ይሄንን ከዚህ ጨርሶ ይመስለኛል። እንደምታዩት አሁንም የመፈለግ ስራ እዛ እየሰሩ ነው ያሉት። ወዛዝ ከኒ ጉያ ገባ ሲከለበይም ንቁፈረ ከፈነ ሳኒ ዋና ወንዳ ዋና ሳኒ ከለች ሰዓቲ ከኒ ጉያ ያሳወል አረ ረፍት ያልከ እናፉ በጣም ዳናነን ያዳረት መጨረሻ ወሩ ኢትዮጵያ ኢሲቲ አፍሪካ ራት የዘኔታ ጉዳ አከ ገድ ጉዳ በየከነረት ገድ ዳይምለ ጀባንለ ተናለ አከ ገድ ገድኔ ይረን